Asanti tia kottu na bira jalalli koduga. Asanti tia ya midaddu akka urjii barina fifta yeroon ija kee ilaalu. Onneen koo sirba jalqabda kolfi kee akka burqaa qulqulluu deebuu lubbuu koo ni baasa sagalee kee yoon dhaga'u abdiin haaraan na keessa kaa'a. Daandii tokko waliin adeemnu jaalalli keenya akka aduu guyyaa hunda haa ifu. Asanti tia ati faa jireenya kooti onnee koo keessatti bara baraan maqaan kee qofa dhaga'ama. Ati sirba hafuura kooti si malee addunyaan kun hiika isaa naaf hin qabu. Akka ruuba boona keessa jaalalli kee naaf dhufe akka qilleensa ganamaa suuta suuta namaarse yoona ilaaltu qofa jechuun yeroon dhaabbatee fakkaata. Ati qofa waliin ta'uun abjuun koo dhugoobo yoo rukuttaa kana irratti maqaan kee onnee koo keessanii sirbama. Jaalalli sobaa hin jiru nagaa hin jiru ati qofa abjuu koo yeroo mara wal cina hanga dhumaatti wal bira teeyee ni injifannaa kolfaa kee humna koo ta'ee jaalalli keenya yoomuu hin jijjiiramu. Yoo roobni bu'e walla haa eegnu yoo qilleensi bubbise wal haa jabeessinu halkan keessa urjii ta'i guyyaa keessa aduu ta'i. Asanti tia ati ifa daandii kooti si waliin qofa jechuun jeenan koo guutuu ta'e. Asanti tia onneen koo si filattee hanga dhumaa jireenyaatti si qofaan jaalladha. Asanti tia ati sirba koo ati boqonnaa koo